Ashamar kafune dawwattootaafi hordoftootaa HM akkam jirtan duraan dursa hundi keessaniyyuu gammachuu guyyaarraa hidhamtoonni siyaasa oromoo mana hidhaarraa bahan baga gammaddan baga gammanne hundi keessanuu baga firii qabsoo keessanii argitan jecha egam HM irraa turtii yeroo dheeraa booda odeeffannoo qabadhee isiniif dhiyaadheeti jira. Odeeffannoo kana kan gama keessan dhiyeessu an obboleessa keessan Tolchaa Huseen Maddaati. Odeeffannoo kennaa guyyaarraa keessatti mata dureewwan lama jajjaboo qabannee kan isinii dhiyaanne yoo ta'u mata duree kennaa guyyaa har'aatiin obbo Jawaar Muhammadii fi obbo Baqqalaa Garbaa dabalatee namoota galmee obbo Jawaar Muhammad jalatti hidhaman hundi isaanii hidhaa irraa hiikamuu kan gurra isin buufnu yoo ta'u bilxiginnaan jaalatti osoo hin ta'in dirqamtee isaan akka gadii dhiiftee fi akkasuma immoo Dr. Abiyyi Ahmad walgayii kaabinota isaa wajji gaggeesseen sirna amma gaggeessaa keessa jirru kana keessa haqni hin jiru jechuudhaan adeemsi sirna bulchiinsa isaa keessa haqni akka hin jirre ifaattis dubbatuun isaa gabaafameeti jira. Odeeffannoo kanaan wal duraa duuban gamaa keessan dhiyeessina. Tamsaasni keenya dilee guyyaa guyyaan ejjemirraa isiniif darbu bifa salphaa ta'een akka isin bira ga'uuf warroonni YouTube chaanal keennaa subscribe hin godhin YouTube chaanal keennaa subscribe godhadha jecha. Odeeffannoon keennaa kan guyyaa guyyaan isiniif dhiyeessinu yoo isiniif tole immoo share like subscribe waliif godha jecha. Amma kallattimaan gara odeeffannoo keennaa gammachuu guyyaa har'aatti isin dabarsina. Hayyuun siyaasaa fi daayireektarri olaanaan Oromiyaa miidiyaa neetwork duraanii dabalate obbo Baqqalaa Garbaa fi namooti galmee isaanii jalatti himataman kan akka Shamsaddiin Xahaa, Dajanee Xaafaa fi warra akka Arafaat ka Oromoo dabalate gaazexeessitoonni OMN fi eegdonni yookaan boodigaardiiwwan Jawaar Muhammad fa'a halkan edaan mana hidhaatii bahuudhaan gara mana isaaniitti galaniiti jiru. Gammachuu kanaan uummanni Oromoo biyya keessaa fi biyya alaa gammachuu isaanii bifa addaa ta'een dhageessaati jiru. Keessumaayyuu biyyatti godina Baalee magaalaa Raayituu dabalatee magaalota hedduu keessatti qeerroo fi qarreen halkan walakkaadhaan bahuudhaan dhiichisaa firii qabsoo kennan argineerra baga gammanne hayyuun kennaa obbo Jawaar Muhammad baga nu hiikame jechuudhaan dhiichisaa jiraachuun barameeti jira. Godina Harargeettis qeerroon magaalaa Ciroo fi Dirree Dawaa akkasuma magaalota biroos halkan walakkaadhaan dirreetti bahuudhaan dhiichisaa gammachuu isaanii ibsataa jiraachuun dhagaameeti jira. Jawaar Muhammad yeroo filannoon dhiyaatetti mootummaa Dr. Abiyyi Ahmadiif iyyaaddoo fi bowwoo mataa waan ta'eef mootummaan Dr. Abiyyi Ahmadiin durfamuu Jawaar Muhammad wajjin filannoo kan dorgomu yoo taate namni kun jaalala uummataa waan qabuuf aangoonarraa fudhachuu mala sodaa jedhuun sababaa itti barbaaduudhaan hayyuu artistii goota kennaa artist Haacaaluu Hundeessaa erga galaafatanii booda Jawaar Muhammad saniin dabalatee warra akka Baqqalaa Garbaatii fi namoota ciccimoo isa wajjin jiran warra akka Hamzaa Booranaa fa'aas mana hidhaatti ol darbachuun isaanii ni yaadatama. Waggaa tokko oliif mana hidhaa kan turan hayyuun Oromoo obbo Jawaar Muhammad akkasuma obbo Baqqalaa Garbaa dabalatee warroonni isaan wajjin hidhaman badii tokko malee yeroo hamma kana mana hidhaa keessatti dabarsaniiti jiru. Haa ta'u qabsoo qeerroo Oromoo biyya keessaa fi biyya alaatiin godhaa ture dhumarra bu'aa argate amma Jawaar Muhammad faan yeroo amma kana mana isaaniitti deebi'anii gammachuudhaan uummata isaanii wajjin haasa'aati jiru. Jiraattonni magaalaa Finfinnee yeroo hayyoonni kunniin bahan mana obbo Jawaar Muhammaditti marsuudhaan mana obbo Jawaar Muhammad guutanii alaa fi keessa dhadhaabbachuudhaan hayyuu fi goota isaanii kana simachuun gammachuu isaanii ibsaniiti jiru. Viidiyoon amma itti aanu kun yeroo Jawaar Muhammad gara mana isaatti deebi'u kan agarsiisudha. Daqiiqaa lamaaf daawwadhaati walitti dachaana. Kuno jawwee. Karaa bana. Maanni hundaa hanqasaaqas. Wara bittu hundaa eegamu. Fagootti isa hundaa eegamu. Amrat.
Akuma video kana ra hubachun dandametti Jawar Muhammad bifakanan garamanahidara garamanahisati DBM Jawar Muhammad takka oromo mata gadi kabachise imbekum yero ala jirumiti hidame gafa hida irabahulle sabbonuma oromuma kapso sabakana mata ul kabachisun isam guyarra video amma kana ram ragadam guyarra Jawar Muhammad manahidaram yero gara manahisati debum akka namota kanini festal borara rafati oso hintane akka gootatti akka hayyutti akka motumatti warana marfame Taankidhan hangamanisa gaggefame bifakanan manahisati galfameti Jawar Muhammad takka biye kesaf biyalatille oromo qanfachise imbeku hojinisam hasof nisam wantun disa wan oromo bonsu dajchunan namote dun iyadisani marsale media wasa ratti barresati jrum Jawar Muhammad kinotim badito komale wagato ko olif idamulle dugan isa kapson qero isam manahidatim isa basu dandaeti jrum Jawar Muhammad jirenya kanani biyalati jirata dure hunda di Sudan kabso ummata kana galmanga jedem garabiyati debunis ni adatamam Jawar Muhammad yero gama biyati debum namoni tokotoko biyake sajrachun dandetu si ajesu malan sihidu malan gafa jananin ani abdinko rabbiol anefi kero oromo kofa akuma jedem rabbinis isa gargare kero len isa iye hayu isa manahida ayu isa keron manahida ram bafachu dandaeti Jram. Belsegenan Jawar Muhammad Iyero ba'i ajjesu daf iyali ajjecha gotullem Rabbin inni iyero deira daf irratti irkata turesuni Duasan hunda isa dolce Akkasuman keron inni abdati sunille Kabsahe uahe dugude dan dischufe Akkuma isi yadattan Kabso hatdawa keron kun gaggesen Hojin diplomasi biyalatis dalagame Bu'aach ima busudan Biyatin hi yumma kesagaludan Falli juru Jawar Muhammad gatli suko fajachudan Belsegenan guya arram Jawar Muhammad gaddifteti jirtim Jawar Muhammad yero amma kana hiriyota isa wajjin mana isa magala finfinne kuta bulchinsa bole jirutti hiriyota isa wajji wal argem gammada tabata jirachun bekameti jiram
Kapson Oromo biyya keessaafi biyya alaatitti illaafte ajandaan Oromoo laaffate ajandaan warra Tigraay ol ka'e suni amma erga Jawaar hidhaa bahe gama qabsoo isaatti deebi'e qabsoon Oromoo ijoo siyaasa Itoophiyaa hin taati jedhameetti eegama. Jawaar Muhammadis akkuma collummaafi beekumsa isaa akkuma hayyummaa isaatti qabsoo Oromoo karaatitti himtetana tolchee qajeelchee bobbocee tarsiimoo haarawa babbaasifi gara daandiisiitti akka deebisu namooti ammumaanuu abdii Jawaar irraa qaban karaa marsaalee miidiyaa hawaasaatiin ibsachaati jiru. Egaan daawwattootaa fi hordoftoota keenyaa kabajamoo Jawaar Muhammad mana hidhaa irraa bahuun gammachuu guddaadha. Hundi keessanuu baga gammaddanii haala Jawaar keessa jiruu fi maaltu itti aanaa waan jedhu mootu hordofnee kan gurraa isin buufnu ta'a. Oduun ammaa gammachuuf qabannee isiniif dhiyaanne kanuma hundi keessan irra deebiidhaan baga gammaddan baga bu'aa qabsoo keessanii bu'aa qabsoo duula feesbuukaa duula tiwiitaraa karaa duula yuutuubii hunda baga bu'aa isaa argitan isiniin jecha amma odeeffannoo itti aanu tokko gurra isin buufnee gargar baana. Muummichi ministeera Itoophiyaa Abiy Ahmed biyya inni gaggeessaa jiruu fi sirni inni ittiin gaggeessaa jiru keessatti haqni akka hin jirre afaan isaatiin dubbachuu miidiyaaleen biyya alaa fi biyya keessaas gabaasan. BBC'n afaan Oromoo akka gabaasetti ministeerri muummee Abiy Ahmed guyyoota lamaan darbanitti marii kaabinee isaanii waliin taasisaniin sirna haqaa biyyattii cimsanii qeeqan jedha. Ministeerri muummee Itoophiyaa miseensota kaabinee isaanii waliin raawwii karoora guyyoota dhibbaa yeroo gama gamanittiidha qeeqaa dhiyeessuun isaanii kan dhagame. Dhaabbanni haqaa qarshiidhaan yoo hin gowwoomfamnellee haloodhaan gowwoomfamuu erga jedhaniin booda abbaan seeraa tokko dhiigaan hin yaadu taanaan wal beekuudhaan yaada taanaan qarshii fudhates fudhachuudhaa baates malaan malaadha jechuudhaan Dr. Abiy Ahmed hooggantoota waan akkasii dalagan ifaatti qeeqanitti jiru. Dr. Abiy Ahmed mana murtii abbaa alangaa akkasumas poolisii walitti qabanii kan qeeqan yoo ta'u nuti waa'ee haqaa odeessuu hin dandeenyu jechuun kan isaan kaabinee isaaniitti dubbatan TV biyyaalessaa, ETV, OBN fi kanneen kana fakkaataniin darbeeti jira. Sirna haqaa fooyya'uu akka qabu kan akeekee waraanni kun jalqabuu hordofee dhalattoota Tigraay to'annaa jala oolan akka fakkeenyaatti kaasaniiti jiru. Dr. Abiy Ahmed dhalattoota Tigraay jedhamuun yeroo garaagaraatti namoonni shakkamanii fi to'annoo jala oolan kan umriin isaanii 75 hanga 80 gahuudha. Namoota akkasii dhukkuba sukkaaraa fi dhiibbaa dhiigaa qaban fuudhanii mana hidhaa galchuun Itoophiyaaf dhimmamuu fi Itoophiyaatti rakkoo akka hin dhufne yaaduurraa miti jechuudhaan namoota waan akkasii dubbatan ifaatti poolisoota isaanii qeeqaniiti jiru. Dr. Abiy Ahmed kana jedhaniyyuu malee sirni isaanii sirna haqa qabeessa akka hin taane malaan maltummaan akka guute seera dhablummaan akka guute yeroo garaagaraatti kan isinii himaa turre ta'ullee kinootii ammas isaanummaanuu matumti isaaniitu muummichi yoo amanu ifaatti wanti arma dura dubbataa turre sun ifa baheeti jira. Bilchinaan amala isii yoo hin qajeelfanne qabsoo ummati isaan hin filatin qabsoo hayyoonni Oromoo irraa dhiibaman aangootana abbaa isaanii maltutti dabarsanii yoo hin kennin kan nagaa hin arganneef ummatis kan nagaa isaaniif hin kennine akka ta'e namni hunduu sirritti waan hubate fakkaata. Dr. Abiy Ahmed sirna isaa keessaa akka haqni hin jirre ofii isaatiyyuu miidiyaa biyyattii irrattis dubbateeti jira. Sirni bilchinaa sirna haqa qabeessa akka hin taane hunduu amaneetis jira. Egaa daawwattootaa fi hordoftoota keenyaa kabajamoo odeeffannoon ammaaf gurra isin buufnu kanuma warroonni YouTube chaanal keenyaa subscribing godhin subscribe gochuu hin irraanfatinaa jecha odeessa birootiin deebinee hanga ol agarutti nagaa nuuf turaam.